Obbo Bullii Washington DC irraa yeroo dheeraa irratti qophaa'aatiin ture irra darbuu hin dandeenyu, yeroon illee dheeraa. Kanaaf Obbo Bullii gabaabsiteetu akka nu dhiyeessitu. Yeroo tokko Obbo Bullii harka na dhaafi. Walaloo bareedaa dhiyeessee yeroo fulbaana keessa yaadattanii, kanaaf itti dhiyaadha. Hayyee. Galatooma. Ani durii nama waraanaa ture, dippiloomaasii kana guddoo hin danda'u. Afaan waraanaa dubbadha. Afaan kaleessa abbaa keenya Ambaasaadar Abdallaa Sulee afaan isaa san dubbachuu barbaada. Akkasitti na hubadha. Mata dureen walaloo kiyyaa "Boo'ichi nu ga'e" jedha. Boo'ichi nu ga'e, dhiiga dhiigaan baafna, gumaa hin fudhanna. Nama nurraa dhume mana gumaa seennee nagaa hin dubbanna. Qabeenyi gubate lubbuu kiyya caalee waan warshaa odeessu. Reeffa mana ciisu bakka baafnuun dhabnee gara awwaalaa geessu. Bushooftuu dubbadhu, godaannisa kalee kunoo nat deebi'e kan gaafa Calanqoof kan gaafa Aanolee. Gaafa namni keenya haroo dhiigaa daakee Minilikiin lole. Sirni kun kufullee inni gubbaa kores yoom Oromoo tole. Hay garaa bal'achuu. Isatti of dagadhee garaa laafe malee gara laafummaan koo Bushooftuu gubbatti kan gaafa Aanolee har'as naa dabale. An maalitti beeke gaafa Irreechaa sana mardoo kiyya ta'uu? Osoo kana beekee daa'imman xixiqqoof obboleeyyan tiyyaaf aayyoo qabeen bayu. Boolla narraa fixa warri cubbuun beekne, irreeffachuuf malee jiraa manaa bahee du'aan galan seene. Mee hunduu yaadadhaa waan achitti ta'e. Mee hunduu qabadhaa, meeqan manaa bahee, meeqatu deebi'e. Meeqan maatii dhabee, ifni guyyaa adiin itti dukkanaa'e. Daa'imman kikichuu osoma argituu, rakkinnaan barattee warra ofii jijjiiruuf osoma hawwituu garaa dachii galtee du'aan isaan dhabne. Reeffa awwaalataa booyaatuma galuu dur irraa jalqabne, amma irraa jalqabnee lammata hin boonu, boo'ichi nu gale. Boo'ichi nu ga'e. Amma irraa jalqabnee lammata hin boonnu, boo'ichi nu ga'e. Gumaa isaanii baasuuf danda'u kilaashiin dadhabu billawaan godha waan danda'e. Jabeeffadhu mudhii kee, Bayyanaa Sanbatoo, abbaa gadaa kan keeti, waadaa sirraa qaban ganu anuu du'a abbaa kooti. Abbaa gadaa seeraa isa yaa'iin file nurraa ukkaamsanii kaadireef kaabinee isaanii eebbisuuf waltajjii yaasanii. Abbaa gadaa jedhee inni lafaa ka'e humna qeerroo kennaan sareetti. Abbaa gadaa jedhee inni lafaa ka'ee maayikii fudhate humna qeerroo kennaan sareetti qalanii salphinna uffate. Abbaa garaa kanaa miti kan dargaggoon fedhe, isa seerri kennee Bayyanaa Sanbatoo gannuu fidaa jedhe. Waan achitti ta'e mee hunduu yaadadhaa, mee ufafoo fidaa. Waan dargaggoon koote dabarseen kennuuf barcuma abbaa gadaa salphinna uffachuuf tokkotu dubbate abbaa gadaa jedhee dhiirti fiigaa dhuftee maayikii irraa fuudhee morma isaa hidhee, morma isaa hudhee, aarii kan hin jirre maayikii dhooggatee "Down down Wayyaanee" jedhe. Leenca aarii hin jirre agaazis micciiree maayikii dhooggate, hafuura baafan kan qara rakkannee garaan nu gubate. Gammannee gammannee ejjannoo leenci kun aariidhaan fudhateen. Du'aaf murteeffatee duruu manaa bahee, gubatee cinqamee hiddi mormaa kaasee hidda mataan bahee, achirraa jalqabee "Down down Wayyaaneen" dhaadannoo nuuf ta'e. Yoo lubbuun jiraate dhiiroo naaf eebbisaa, silaa baay'ee faarsa hin beeku maqaasaa. Ammaalan sii godha, sabatu gammade, sabatu gammade, seenatu si kaasaa. Bakkuma jirutti hadaraa sittaa ta'u yaa Rabbi lubbuu isaa. Bishooftu dubbadhu, gumaa gumaan baafna, hundumtuu naaf beeki. Abbaa gadaa Bayyanaa Sanbatoo Harsadii gubbatti irreeffata na eegi. Kabajaa mulqamne ani sabni guddaan warri sanyii mootii, waadaan qaba, maadaan qaba, sirraan ganu anuu du'a abbaa kooti. Dubbiin jabaatteeti sabni of bilisoomsuuf abdii qaba boru. Inni alaa mammaakus yookaan isa goruu yookaan as goruu. Carraan tana calla saba waliin bahee jimbiilfatee lolu. Dhugaa walitti himna. Dhugaa walitti himna, kijibaan bokokne waggaa 40. Gaafa sabni dhiige eenyu waa hojjete hojii qabatamaa? Warri bara dheeraa Ameerikaa, Asmara, Ingiliz, Laandan taa'eetiin si hooggana jedhu sabni ifateera, waan akkana kana dhagayuu hin fedhu. Mee kijiba dhiisaa, kan kun itti dafqe hoogganuuf jettanii qeerroon harka duwwaa kilaashii hiikkatte osoo isin teettani. Sabni carraa dhabee isin faanaa baanaa wallaalaa seetanii, dhugaa isinitti himna, nun bilisoomsitan Asmaraa teettanii. Nama ajaa'iba, waa hedduu dhageenya afaan keessanirraa. Karrayyuu, Shaashamannee, baddaa Baalee keessa natu lolaa jira. Nuti iyyuu ni beekna. Fira keessaa qabna. Maatii achi jira. Ofiis hirmaannee qooda keessaa qabna. Maallaqas buufneerra. Garaanuu nu beekaa, dargaggoon lolaaraa afaan qabaanurraa. Keessattuu ammaan tan dhugaa walitti himuun baay'ee barbaachisa. Garaan nu gubate, namni nurraa dhume, reeffi mana ciisa. Kan nuti barbaannu hooggana gad bu'ee saba keessaa lolu. Isi jimbiilfatee agaazii fi gantuu saba irraa qolu. Yoo akkana hin taane viidiyoo duriin saba gowwoomsaatiin dibbee siin rukutu. Bakka feete dhaq, abdii sirraa mure kan qara maal godhu. Ee, jaalanneetiin miti, eeggannee eeggannee eebjannee dadhabnee garaan nu gubate. Dubbiin jiraachuu fiduu yookaan karaa gore sabni lolaa jira mudhii guduunfatee. Nutti hin taphatinaa, saban gowwoomsinaa eebjuu lafa hin jirreen. Yoo ka dhugaan quuqamtiu, nutti hin taphatinaa, saban gowwoomsinaa eebjuu lafa hin jirreen. Yoo dhugaan quuqamteef akka laggasaa hogii bu'i gara dirree. Kan isin barbaadan nama sobaan dibbee sirrii rukutee sagal isin faarsu. Kan nuti barbaannu hooggana gabbu'ee wareegama baasee inni kun qabamee inni kun dhabamee saba bilisoomsu. Urgasin baatanii waggaa 40 sabni keenya ramne, takkaa buusii buusaa, takkaa qawwee bitaa bitaa dhaqnee bitaa dhaqnee wamaa nutti namne meeqa. Mee maarra nutti himaa, amaanaa uummataa mee eessaan geettani? Hanga dhiirri nama keenya akka galaanaa yaa'u poolisii agaazii meeqa ajjeeftani? Kanaaree kan kaleessin nuun jettani? Kan kanaaree kan kaleessin nuun jettan? Kanaan nuuf ibsitu aantummaa keessan. Isin faana baane gaafa diinni aariin nutti cufe xurree waatu gara. Sabaan wal quunnamu, galanni kan waaqaa. Haasaa keenya keessatti, waan waliin dubbannu keessatti, waan wal xiqqeessuu, waan wal balaaleffachuu Rabbi arraba irraa nu haa buusu. Warri sheekotallee, warri qilubootallee, warri manguddoo tana gannuu jabeessa. Kanaaf sanaa hubannu, akeekni kora kanaa Oromoo kamillee, dhaaba kamillee, waan fedhe balleesse, balleessaa dhaabaa haasa'uuf as hin jiru. Balleessaa hoogganaa Oromoo haasa'uuf as hin jiru.